Maqaan koo Gammachiis Asaffaan jedhama. Kanan dhufe moo magaalaa Asoosaadha. Kanan dhaladhee guddadhe magaalaa Gimbiidha. Waaqayyoo isa fuula saba isaa fuuldura ulfinaan nama dhaabu dadhabaa ol qabu kanaaf sadarkaa Waaqayyoon naaf galateeffadha. Gara dhuga baatee kootti gaafan ce'u an 2004 gara magaalaa Asoosaa deemeen konkolaataa irra raddaatii ta'ee hojjechaan ture. Utuma raddaatummaa hojjedhu tan 2007tti eeyyama konkolaachisummaa baafadhe. Haa ta'uyyuu garuu amma sana keessatti makiinaa 2007 kaasee makiinaa qabachuu hin dandeenye. Hundumtuu na dhowwate. Guyyaa tokko 2011 gaafa ga'u namni Waaqayyoo raajiin masarati erga bara 2011 balballi keessan banameera kan jedhu illabsu turani. Anis achuma magaalaa Asoosaa taa'een karaa foldaa televizyiinii isaan duukaan Waaqayyoon kadhadhe. Ergasii yeroo sana bara 2011 sana ji'a lammaffaa keessa konkolaataa qabadhe. Anis akkuma namaa jalqaba isaan didamee ture. Ergasii kaasee namni natti kenne. Kanaaf Waaqayyoon naaf galateeffadha. Guyyaa balballi keessan banameera jedhanii kaasee an takkaa booddeetti hin deebine. Ittuma fufeen jabaadheen utuman hojjedhu tan 2013 keessa dugdi koo akka na dhukkubu ta'ennaan gastaawusiitti bilbiladhee tan ture. Ergasii booddee utuman bilbiladhee jiru isaan eeggadhuun uqubii wayii gidduutti hin galtaanaan jennaanan eeyyee nan galaa jedhe. Uqubichi qarshii 2000 ture. Yeroo sana konkolaachisaa ta'anii immoo qarshii 2007tti kaffaluun ulfaataadha maatii jiraachisaa. Anis uqubii kana nan galaa. Waaqayyoo carraa tokkoffaa naaf baasa. Ergasii booddee immoo an baajaajiin bitadha ofan danda'an jedhe. Ergasii utuun kanaan jiru uqubii sana kaffalee gaafa asiis naa bilbilameetu gaafa dafinootti kottu naan jedhani. Gaafa dafinoo sana annan dhufa jedhee gaafan qophaa'u sanbata guddaarra uqubiin sun hin bahaa ture. Carraa tokkoffaa naaf ba'ee. Ergasii booddeen gara waldaa kanaa dhufe. Akkeetti Waaqayyoo anis baajaajii nan bitadhe. Akkeetti Waaqayyoo na milkeesseeraatii. Waaqayyoon naaf galateeffadha. Erga guyyaa sana natti banameeti kaasee ammarraallee hin dhaabbanne. Ergasii ittuman fuufee isa dhufutti immoo gaafa hojiittiin hojjedhan ture baajaajii sanaanii. Utuman baajaajii sanaan hojii hojjedhu immoo namoonni baajaajii sanatti baay'achuu jalqabani. Hojiin baay'aajonni baay'achuu gaafa jalqaban Waaqayyo na gargaaree waggaa saasa dhufutti immoo 2014tti baajaajii fe'umsaa maaksimaa jedhamu Waaqayyo naaf kenne. Ergasii akkeettiinis nan dhiifne. Waaqayyo mana nyaataa akkan banu Waaqayyo haala naaf mijeesse. Kanaafis Waaqayyoon naaf galateeffadha. Ergasii booddee mana nyaataa sana gara ji'a 9 nan hojjedhe. Hojiin hojjedhu keessatti waan an jalqabu adda godhata nan hojjedha. Akkuma isaa jedhee namoonni baay'een na booddeedhaan hin ka'u. Sababa kanaa ammas naannoo sanattis namni gaafa baay'eetu Waaqayyoon kadhadheetan mana beenzilaa Waaqayyoo eeyyama daldalaa kan beenzilaa naaf kenne. Eeyyama daldalaa beenzilaadhaan achuma bakka hojii koo sanattan eeyyama daldalaadhaan mana nyaataa dhiisee beenzila nagaduu jalqabe. Kanaan Waaqayyoo na eebbisee. Waaqayyoon naaf galateeffadha. Otuma mana beenzilaa sana hojjedhuun 2015tti mana bitachuun qaban jedhe. Waaqayyoon nan kadhadhe. Waaqayyo sakkeettiin na gargaaree mana naaf laateera. Kanaafis sabni Waaqayyoo tun nufin Waaqayyoon naaf galateeffadha. Ergasii kaasee 2017tti immoo asii achi siqee Waaqayyoo iddooman bakkuman hojjedhutti mana kaaree 125 lafa kaaree 125 lafa daldalaa utuman hojii sana hojjedhu naaf kenne. Amma mana beenzilaa sanattiin hojjechaa jira. Kanaafis sabni Waaqayyoo Waaqayyoon naaf galateeffadha. Ittaansuudhaan kanan dhugaa ba'u utoon mana beenzilaa sanas akkuma kanaan hojjechaa jiru 2017 gara dhumaa jala Waaqayyoo konkolaataa boottee naannoo sana kan hojjechuu danda'u kan bishaan guuru bakka hojjedhu naannoo Shorqollee jedhama. Bishaan warra warqeedhaaf deddeebisu Waaqayyo naaf kenne. Miiliyoona 1,700 Waaqayyoo naaf biteera na gargaaree. Kanaafis sabni Waaqayyoo naaf galateeffadha.
otuman kana hojjechaa jiru biteetan 2007 dhuma keessa biteetan ol gara maatii ayyaanaaf dhufneetu utuu jirruutu duraan mana beenzilaa sana hojjechaan ture waaqayyo garuu waan ta'u hunduma isaayyuu dursee beeka waan ta'eef na gargaaree makiinicha biteen dhaabeen gara ayyaanaa dhufnee gaafa numaanti waldaa kanas dhufnee waaqayyoon kadhannee gaafa deebiif guyyaa lama nu haafu ijoolleen mana beenzilichaa naaf hojjetanii gabaan keenya gadi bu'ee naan jedhan maal jennaan namatu naannoo sanatti baay'eetu iddoo hojii keenya kanaafidha iddoo jaamuun torbatti hojiin kunni baay'eete kanaaf gadi bu'eedhan haa ta'uyyuu malee an kanatti wanni hin taane waaqayyo dursee waan naaf godhe beeka waan ta'eef asiis nan galee ani achuma kan galeen waa'ee hojiin koo gadna jalaa bu'ee yaaddoofne makiinaa waaqayyo naaf kenne sanaan hojii hojjechuu hin dadhabe achumaan jabaadhee utuman hojjechaa jiru ammas ji'ootuma muraasaan asitti immoo ammas konkolaataa haaraa waaqayyo naaf dabalee raala naaf jeessee akeetiin hojjechaa jira sabni waaqayyoon naaf galateeffadha. Kanaaf iyyuu amma an jireenyi koo fooyyeen jabaadheen hojjechaa jira. Kanaaf iyyuu ammayyuu isin rakkisa sabni waaqayyoo ammayyuu waaqayyootti kan gammadani isa rakkataa ol qabu isa jibbamaadhaaf fira ta'uuf kanaaf sabni waaqayyoon naaf galateeffadha. አቶ ገመቺስ አሰፋ የመጡት ከአሶሳ ከተማ ሲሆን ምስክርነታቸውን እንዲህ በማለት ሰጥቷል። ከ2004 ዓመተ ምህረት እስከ 2007 ረዳትነት ሰራ ነበር መኪና ላይ በዛው እየሰራው ያለው 2007 ዓመተ ምህረት መንጃ ፈቃድ አወጣሁኝና ስራ እየፈለኩኝ ነበር መኪናውን የሚሰጠኝ ሰው አጥቼ እስከ 2010 ዓመተ ምህረት እንዲሁ በረዳትነት ስራ ቆየሁኝ። የስራ እየሰራው ያለው 2011 ዓመተ ምህረት የእግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታዬ ከዚህ ቃል አውጡ ነበር በር ተከፍቷል ወይ ደግሞ በልበልኬ በነሜር የሚል ስቲከር እየተሰጠኝ ደግሞ የአዲስ አመት ሪስ ነበርና ያተሰጡ እየጸለሁ ነበር። በዚህም ደግሞ ቃል እያወጡ እነሱም ይጸልሁ ነበር። እኔም ከነሱ ጋር አሜን ብዬ ጸለይኩኝና በቴሌቪዥን አይቼ በስክሪን ከነሱ ጋር በእምነት ጸለይኩኝ። ይህንን ጸሎት ከተቀበልኩኝ በኋላ ካሁን በኋላ ባራ ይዘጋብኝም እኔ ተከፍቶልኛል በማለት በእምነት ወስጄ እዛኑኑ ሳይቆይ እዛኑኑ አመት ሰው መኪናውን ሰጠኝና እኔ ሽፍርና ስራ መስራት ጀመርኩኝ። ያ ስራ እየሰራሁኝ የሽፍርና ስራ እየሰራሁኝ ደግሞ መግባት እንዳለብኝም ሰዎች ነግሮኝ ያው ቀብ ደግሞ 2000 ብር ነበር። ያን እንግዲህ እኔ መክፈል ብችልም እንኳን ቤተሰቦችን ያስተዳደርኩ በጣም ለሽፍር ከባድ ነበር። ግን እግዚአብሔር ይረዳኛል። ባሬ ተከፍቷልና የመጀመሪያው ዕቁብ ይደርሰኛል። እኔም ባጃጅ ገዝቼ ራሴን ችዬ ስራ ሰራለሁ ይሄንን ዕቁብ እከፍላለሁ በማለት አምኜ ያን ዕቁብ ገባሁኝ። ያን ዕቁብ ከገባው በኋላ መጀመሪያ ላይ ያድል ደረሰኝ ዕቁብ ወጣልኝ። እንዳልኩኝ እግዚአብሔር ረድቶኝ ባጃጅ ገዛሁኝና ባጃጅ መስራት ጀመርኩኝ። ያ ባጃጅ እየሰራሁ ያለሁኝ እዛ አካባቢ ነው የምኖርበት አካባቢ ደግሞ ያ ሸጎሌ አካባቢ ነበርና እዛ ስራ እየሰራሁኝ ባጃጆች ሲበዙ ያ ባጃጅ ደግሞ እግዚአብሔር እንዲቀይርልኝ አምኜ በጭነት ባጃጅ ቀየርኩኝና ያን ስራ እየሰራሁኝ ያም ደግሞ ቀይሬ እኔ እግዚአብሔር ረድቶኝ እዛ አካባቢ ምግብ ቤት ከፍቼ መስራት ጀመርኩኝ። ያ ምግብ ቤትም እየሰራሁ ያለሁኝ ይሄ ምግብ ቤት ላይም ሰው ሲበዛ ያንንም ትቼ እግዚአብሔር ረድቶኝ አሁን ደግሞ ቤንዚን የሚሸጥበት ቤት ከፈትኩኝ። ያንንም ስራ እየሰራሁኝ ነበር። ያ ስራ እየሰራሁኝ እኔ ወደዚህ ወደ አራራዋቂው አዱ የቤተክርስቲያን መጥቼ እግዚአብሔር ተማጽኝ ገባሁኝ። ያም ደግሞ እየሰራሁ ያለሁኝ ስራዬን ስኬታማ ሆኜ እየሰራሁኝ እኔ ወደዚህ ወደ ነቀምቴ ቤተሰቦች ጋር መጣሁኝና እዚህ ፕሮግራምም ተካፈልኩኝ። ያ ፕሮግራም ተካፍዬ ተመልሼ ገባሁኝ። ተካፍዬ ስገባም ደግሞ ደውሎልኝ አንተኮ ይሄ ቤንዚል ቤት ስለበዛ እኛ ገባ ወርዷል አሉኝ። ከዛም በፊት ደግሞ እግዚአብሔር ረድቶኝ እኔ ያንን ስራ ሰርቼ እኔ ትሬ ወይ ደግሞ ቦቴ ውሃ የሚያመላልስ መኪና ገዛሁኝ። ያ መኪና ገዝቼ እግዚአብሔር ረድቶ ያ ስራ ላይ ነው። ይህ ብቻ ሳይሆን ደግሞ ሾጉላ የሚሰራበት አካባቢ ያ ቤንዚል ቤት እንኳን መሬት ሰጥቶኝ እግዚአብሔር 125 ካሬ ላይ እዛ ላይ ሰርቼ ነው ያ ቤንዚል የሚሸጠው። ያ ስራ እየሰራሁኝ መኪናውንም ገዝቼ ያ መኪናም ስራ ላይ አለ። ይገባ ቀዝቅዟል ሲሉኝ እግዚአብሔር ሌላ ነገር አዘጋጅቶልኝ ስለሆነ ያ መኪና ስለገዛም በዛ መኪና መስራት ጀመርኩኝ። ያም ስኬታማ ሆኜ እግዚአብሔር ስራዬን ባርም ከፍቶልኝ ሌላ ቦቴ ነስሬ መኪና
ውሃ የሚያመላልስ መኪና ገዝቼ በዛም እግዚአብሔር ባርኮኝ ያንን ቦቴ መጀመሪያ 1.7 ሚሊዮን የገዛሁኝ እግዚአብሔር በዚህም ባርኮኝ ሁለተኛ መኪናም ጨምሬ እኔ ይህንን በረከት ይዤ በጣሁኝ እግዚአብሔር ይሄንን አድርጎልኛል በማለት እያመሰገኑ መስክረዋል። እኛም ለዚህ ሁሉንም ማድረግ ለሚችል ኢየሱስ በጭብጨባና በእልልታ ክብር እንሰጣለን።